warra manaati warra manaa buna nyaatu jiru waraabuu jira. Kuno ijoolleen buna nyaatu seenaatti ta'u warra daa'imman. Akkas kula hiika. Kun gara kanaaf ati kan muddaa makan. Abbaan mucaa buna nyaachisuuf jira kun warra Tuwaasaa Gujiiti. Aadaan Talaat. Kun haatiin talaa abbaa mucaarraa buna nyaatuuf jirti. Aadaa intalaa Gujii kana fakkaata. Abbaa mucaa haadha intalaa buna nyaachisuuf jira. Aadaa dansaa akkanaa kan. Gogeessa haadhaa dhufuu jira. Gogeessa haadha intalaa. Mucaan fuudhe kun kana jaarolii obboleeyyaan warra isa bula abbaan talaa abbaan mucaa abbaan talaa buna nyaachisaara warraan jechuudha.
Warraan. Ilma malee abbaan. Qaamota ilma. Obboleessa intalaa guutaa. Isin oda. Isin Abbaan mucaa warra intalaa buna nyaachisuu jira. Yoo buna kana nyaatan immoo haadha manaati abbaa manaati aatee'aa nyaatanii dhalooti barata akkasiin beeka. Saba dhibiin aadaa gujii dhaaltan aadaan gujii kun bareedatan. Gama bulo ala. Warra intalaa mara nyaate abbaan mucaa. Guyyaa uffatanii nyaatan qabbuu uffatanii nyaatan jedhani kun hojjetti maanguddoon. Lagi ilaan nama lama fe'aa ta'e tokko abbaa manaa tokko haadha manaati. Gaafa araaraa abbaan mucaa warra intalaa duudii buna nyaachisee warroomuu isaa mul'isa. Gaafa kana araaramaniira intala kennaniira kun kana fakkaata kun obboleessa obboleeyyaa intalaati obboleessa intalaati kun haadha manaa ifi waliin ta'ee abbaa mucaarra buna nyaatu jira maatii intalaa muluun nyaata marroo aadaa dansaa tanaa waaqa galatoo ogeessaan nyaatani wal duraa duuba gaafa buna nyaatan immoo haadha manaa qabu haadha manaa ifii waliin ta'ee nyaata. Kunoo ku abbaa mucaati. Kunoo obboleeyyaa intalaa dhufuu jiran ogeessa. Nama hunda kan nyaatutti dhiisan isiin bitaa ta'etti ilaa kun aadaa ta'een aadaa gujii bitaa abbaa manaa ifi ta'e midhaan ta'e eebbisuu jira eebbisaa buna nyaachisa. Kuno kaki akuno walirraa nyaadhaa fuutee abbaa manaa ifii kenniti amma dosaan nyaatanii addaan kutuu jira maafii iddoontu amma kaameraa qarratee isaan teene eebbifama.